Laalinaa dhaloonni amma wajjiin jirtan isin xiqqeessa. Isin waraana. Ka ganaa seenaa keessan akka siidaa lafarraa qalbii keessatti isinii dhaabu, ka maqaa keessan warqiin isinii katabu, har'an dhufu bori ka itti aanu sani. Har'a kitaabni kee arrabsamuu danda'a. Yoo hin arrabsamin kitaabni kee hojiin ati fidde tokko har'a xiqqeeffamuu danda'a, qeeqamuu danda'a. Yoo ati har'a waan san hojjetin Wanni amma dalaydu kun qeeqaa fi wacaa fi iyyaansa hin qabaatin hojiin kee sun hojjetamaa hin jiru jechuu maaliif yoo namni duubaan si dhiite ati dura jirta jechuudha. Nama dura jiru duubaan dhiitan. Wanni si duubaa wacanii fi waan ati duuba jirtuuf waan ati dura jirtuuf osoo si duuba jiraatani osoo ati duuba jiraatte silaan silleen argan silleen dhagayan xabii'aadha haakada. Kitaabni kee barreessitee Yoo jaalalaa fi qeeqan argatin kitaaba san gubiitii qixxaa lamaa sadillee taatu yoo sii dalage eelee jala kaayi haa qixxaa lamaa sadillee sii kaasu eelirra. Miidiyaan ati bante yoo qeeqaa fi qeebaltiin qabaatin hin argatin hawaasa hin sochoosin miidiyaa san cufii kitaa kaameraa san warra sargiitti gurguradhu. Wanni tokko qeeqa kaasee yookiin qaaqa kaasee yookiin qeebaltii kaasee wanni ati bartuun wanni sun dhiibbaa fidaa jiraachuu argita. Xabi'umatti. Waan tokko waan hin jirre gaafa tokko bookeen dhuftee arba, arba gubbaa qubatte. Arban beektanii bookeen dhufteeti arba duydara teettee wayita ka'uuf feete wayita ka'uu barbaadde ani bararuu deemaa lafa qabadhu lafa dho'itaa jetteen arbaan bookeen. Wayituma irraa kaatu wayi arba sochoosee arbi kufaaf isii. Ani bararuu deemaa lafa qabadhu jetteen bookeen arbaan. Arbi waan jedheen wayita ati dhuftee narra qubattuu quba hin qabu yeroo ati narraa barartu quba qabaadhe. Namni garii warra akka bookee kanatti of laalu jira. Ka biyya duniyaa kanan sochoosaa yoo an du'e addunyaan tun hin dhaabbatte of laalu jira. Akka lukkuu gowwaa. Lukkuun gowwaa yoo inni iyye malee lafti hin bariitu se'adhani. Namni gariin qabsoo tana keessa yoo nu hin jiraatin qabsoon tun fiixa hin baatu jedha. Dubbii tana keessa yoo nu hin jiraatin dubbiin tun hoffoltu jedha. Warra kiiloo ofii samaawata kana keessa ofumaa ofumaa dabalee dabalee ofumaa koppii godhee samaawata kanaan of gahe warra kiiloo ofii kennu laa. Hojii hojjedhu. Ikhlaasa qabaadhu. Ikhlaasa jechuun namni qeebale, arrabse, gurraan dhagahuu dhabu. Gaaf tokko bineensonni xixiqqoon, ilbiisonni xixiqqoon akka naachaa, arbaa, raachaa, arbaa xixiqqaan kunniin dorgommii bahan jedhamu tabba wahii gubbaa. Nama tokkoffaa bahe badhaasa kenninaaf jedhan. In jalqabe figichi. Naachiin ka'ee, raachiin ka'ee, bofniin ka'ee, marti isaatu figicha. Dakana dhaabbatanii bineeyyiin bineensonni gurguddoon hamilee itti kennan kaan ni arrabsan. Wayita kaan bofatti qajeelanii bofa kanaan ati silaafuu hin dandeettu gowwaadha maali jedhanii bofni osoo inni akkana gallaalaa hamilee cabu warra fiigu biraa hafeedhaan bofni. Naachillee ni hafe. Wanti silaa sosocho'u marti isaatuu osoo gadi ilaalu arraba namaatii fi xiqqeenya namaatiin harca'ee harca'ee dakatti hafe. Raacha qofatu raacha silaa akkasi deemu xub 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 jedhaatuma gubbaa bahee hoyita gubbaa bahu tokkoffaa bahe uummanni guutuun naacha harka rukute bineensonni. Oduudhaa beekaa oduu oduun beektan. Achi gubbaa bahee jennaan uummanni harka rukuteef. Achi dhaqanii har'a dandeettii addaa qabdaa. Waa meeqaatama osoo namni akkasii arrabsu hamilee si dhahu tokkoffaa bahuun kee waan addaa jedhanii jechuudha. Kanaaf warri ummata kanaaf dhaloota kanaaf waa hojjettan hojjedhaa. Kutannoo qabaadhaa. Of duuba hin laalinaa. Haga deemtan hin laalinaa of ajaa'ibdanii. Namni of ajaa'ibu haga bakka jiru sanii dhaabbata ofirra achi hin siqu. Haga isinii hafe qofa irratti xiyyeeffadhaa. Of duuba dhaabbattee laaltee dhiiga sirraa harca'e dafqa sirraa dhakarra bu'e. Dhakaa caccabaa fi qilee keessa ol dhufte laaltee hamilee ofitti godhuun malta. Ani jabaadha hedduu qaxxaamure ofiin jechuun malta. Garuu haga hafe qofa irratti yoo xiyyeeffatte haga fixxutti fiixa baaftutti irraan dhaabbattu. Hojjadhaa seenaa. Hin hafinaa duubatti. Oduu qofa taatanii duniyarraa hin galinaa. Nama garaa isaa daabboof buddeenaan guutee, afaan isaa oduun guutee, hammaama shintibeetii guutee gaaf duniyarraa deemu surree fi jaakkeettii, shaamizii, shiitaa fi abaayaan qofti irraa haftu hin ta'inaa. Taarika keessatti hafaa, kallacha taarika irra barraa'a. Humna qabdanii waan qabdaniin ummata kana bira dhaabbadhaa. Seenaa keessaa ka mul'atu hojjadhaa. Waan namaa gootaniin nama hin tuqinaa, nama hin arrabsinaa, hamilee nama hin dhahinaa. Nama tokko waa gooteef yoo jettu biraa gali. Waan namni si godhe dhakarra barreessi. Ulamaani maal jedhan bar? Namni gariin waan namni si godhellee waan namaa gootellee lachuu awwaara irra barreessi jedhan. Dhakarratti hin barreessin. Waan namni si godhellee waan namaa gootellee dhakarra barreessi. Ebaluu kana goone kaleessa akkas isa goone kaleessa nutu zeeroo irraa gubbaa isa baasan jedhina qiyaamaa ta'a. Qiyaamaa keessatti bu'aa takkan argattan. Addunyaa gubbatti Rabbi irraa galatan argattan. Kanaaf kitaaba Ustaad Umar Alfaaruuq guyyoota muraasa booda Jarmanitti eebbifamu deemu warri naannawa san jirtan. Kun tabluquuni akkuma jirtan irraa salawaata irratti buusa salawaan isin irra buuftan bira dhaqqaba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa Jum'aa guyyaa du'aa'iin qeebalamtu guyyaa ajriin keessattuu salaanni subhii jama'aan salaatamu guyyaa Jum'aa ajriin isaa dachaa deebi'u. Kanaaf guyyaa kana keessa Rabbi isin haa milkeessu. Sagaleen dhagahamaan jiru waan ta'eef wacaa agaruma isin daawwachiisuu fi akkasuma salawaata rasuula Rabbi irratti buusuu fi salaama isin irratti qara'uu fi ulfaadhaa galatoomaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi. Samiin hin uumamin uumaa hunda dura Yesuus jiraachaa ture jette eessa akka jiraachuu jiru ragaa wajjin haa hin jedhe. Ayyee Amaareenyaadhaan jira Oromoodhaan si baasna nutti himi. Yohaannis tokko tokko jette. Okay. Taap taap godhaa guys. Yohaannis tokko amma lamaatti dubbisi. Ayyo siifan baasaa ture yaa. Yohaannis Yohaannis maqaa Nama isaatiin. biraan galchini musabbaa Akkas nutti jedha maqaa wacaa isaatiin. wacaa. Ala Ayyee. kinoo argaa jirtaami? Eh, Yaa? Sagalichi dubbisi. jalqaba waan hunda dura ture. Sagalichi Waaqayyo bira ture. Sagalichi ofii isaatii Waaqayyo tureedha. Amma lamaatti dubbisi. In Maal kolfita jechuudha? in Ayyee lamaa qoosta taanan dubbisi. as keessa yehullaachu qoy qoy in kolfita in qoosta taanan as keessa ba tabarra hin jirru ishii amantaa Laa irratti laa hin kolfi wanni nama kofalchiisu hin jiru qoosaan asirra. jiru qoosaan jiru ayyee Hin lammaffaa kolfin wanni dubbisiif nama lammaffaa kofalchiisu. illee dubbisi.